Akkam jirtu maatiiwwan qubee akaadaamii Fayyisaan jedhama. Qubee akaadaamii irratti barsiisaa fiiziksiitti akkasumallee herreega liinaansiin barsiisa jechuudha. Viidiyoo kana irratti kan nuti walitti ilaallu fiiziksii grade 11 yuunitii lammaffaadha. Fiiziksii boqonnaa tokko barsiisaan biraansiin barsiisuu jalqabee ture waan itti mijanneedhaatii fi inni gargar kuteeti jira ana faana itti fufnaa jechuudha. Yuunitii lammaffaa maal jedha? Vectors kan jedhu wal faana ilaallaa jechuudha. Vectors kan jedhu lama tuqaa tokko irra kan jiru maadha? Vectors and types of vectors kan jedhudha kan walitti ilaallu jechuudha. Jalqaba irratti type of vectorii bira toon ga'inii vector jechuun maal jechuudha? Akkasuma immoo vectoriin erga jiraate wanti sarara faallaa ta'e wayii jira kan jedhu kutaa 10tti amma tokko walitti ilaaluu jalqabneeti ture. Asirratti maal jedha? What is the difference between scalars and vectors? Vectoriidhaa fi scalarii gidduu garaagarummaan maaltu jira? Akkuma beektanii physical quantity bakka lamatti qoodama. Isaanis immoo eenyu feenyudha? Scalariidhaatii fi vectoriidha jechuudha. Scalar jechuun warreen kal-dhabee isa jennu sana jechuudha. Vector gaafa jennu immoo kal-qabee isa jennu jechuudha. Wantoota kal-qabee, wantoota kal-dhabee isa jettanii baratan jechuudha. Kutaa 7 ta'u kutaa 8tti. Scalar jechuun egaa are quantity that has only magnitude. Wantoota maal qofa qabanidha isaan kuni? Hamma qofa wantoota qabanidha. Yookaan immoo magnitude qofa jechuudha. Yookaan immoo jecha biraatiin osoo ibsina scalars are quantities that described by their magnitude only. Magnitude isaanii qofaadhaatiin warreen ibsamuu danda'aniini maal jennaani? Scalars jennaani jechuudha. Yookaan immoo kal-dhabee isa jennu sana jechuudha afaan keenyaatiin. Inni kan biraani vector kan nuti jennu immoo jechuudha are quantities that have both magnitude and direction. Vectoriin immoo maadha? Wantoota magnitude fi direction qaban jechuudha. Yookaan immoo jecha biraatiin gaafa ibsinu are those quantities that are described by both magnitude and direction. Magnitude fi direction dhaatiin warreen ibsamuu danda'an jechuudha. Garuu immoo asirraati dirqama lamaan isaanii jechuudha. Maal ta'uudhaati? Vectorii ta'uudhaati jechuudha. Magnitudein qofti jiraate direction hin jiru yoo ta'e vectoriin jennuuni yookaan immoo direction qofti jiraate magnitudein hin jiru taanaani ammas vectorii jechuun dandeenya jechuudha. Vectorii ta'uudhaati fi maal ta'uu qaba? Magnitudein jiraachuu qaba. Akkasuma immoo direction jiraachuu qaba jechuudha. Direction jiraachuu qaba. Inni kan biraani mee example dhaatiin ilaallu. Example scalarii eenyu fayyada? Yookaan immoo warri hamma qofaadhaatiin yookaan immoo magnitude qofaadhaatiin kan ibsaman akkasuma immoo example vectoroota immoo eenyu faadha kan jedhu walitti ilaallu. Akkuma beektan egaa distance gaafa jennu fageenya deemame tokko jechuudha. Dirqama direction itti kennuun nu barbaachisu. Fakkeenyaatiif namni tokko asii ka'ee asoo ga'e jechuudha. Akka kanaatti gara kamitti akka inni deeme wanti beeknu hin jiru. Asirraa ka'ee as dhufetee wanti dirqama beekuu qabnu hin jiraatu jechuudha. Isaan akkasitti maal jenna? Scalar jennan jechuudha. Inni kan biraan time. Fakkeenyaatiif waggaa tokko yoo hin jedhee jechuudha. Gara duubattaa ta'u gara fuulduraatti wanti dirqama ibsuu qabnu nurra jiraatu hin jiru jechuudha. Inni kan biraan speed. Inni kan biraan immoo length, volume, temperature, energy, power, density. Isaan kuni maalidha? Are examples of scalar quantity dha jechuudha. Yookaan immoo fakkeenyota scalar quantity jechuudha. Qormaata irratti isaan kana isinii fiduu danda'a. Maal jedhee fida? Which one is scalar quantity jedha. Isaan kana keessa tokko filata. Sana booda immoo vector quantity immoo itti dabala jechuudha. Yeroo baay'ee garuu which one is vector quantity jedheeti isaan kana keessaati waan ta'e barreessee keessaa immoo tokko itti dabala jechuudha. Inni kan biraan maal? Examples of vector quantities. Vector quantity kan jennu immoo fakkeenyaatiif displacement. Displacement jechuun qaxxaamura isa jennu sana jechuudha. Inni kan biraan velocity. Velocity jechuun ariitii, acceleration, guula, force kan biraan immoo jechuudha weight. Weightiin kun isaasitti this vector quantity dha. Isa kana ilaalla. Inni kan biraan impulse, momentum, electric field strength, pressure and etc. Isaan kun immoo example eenyuti? Example vector quantity jechuudha. Iddoo kanatti weightiin yookaan immoo ulfaatiin akkamittiin vector quantity ta'uu danda'a jechuu dandeessu. Weight jechuun is equals to m times g dha. Miti akkuma isin beektan jechuudha. Asirratti weightiin kan inni ittiin baay'achaa jiru jechuudha. Gravitational constant yookaan immoo acceleration of the gravity dhaatiin baay'achaa jira jechuudha iddoo kanatti. Yookaan immoo guulaatiin jechuudha. Gaafa akkasitti baay'atu graafitiin yeroo kamiyyuu gara kamitti harkisaa? To downward dha yookaan immoo to the earth. Kanaafiyyuu maasiin kun iddoo kanatti scalar quantity dha. Iddoo kanatti itti dabaluu dandeessu maas jettanii jechuudha. Maasiin scalar quantity erga ta'eeti scalar quantity kana
directionii kan qabu kan immoo guula kanaatiin gaafa baay'isnu jechuudha. Maal ta'a vector quantity ta'a jechuudha. Sababiin isaa maalidha? Weightiin kamiyyuu asii gadee yookaan immoo toward the earthitidha kan isaan harkisan waan ta'eef vector quantity dha jechuudha. Eenyu weightiin jechuudha. Inni kan biraan kan asirratti walitti ilaallu representation of vectors kan jedhudha. Vectoroota agarsiisuu isa jennu sana jechuudha. Akkamittiin agarsiisna? Vector can be represented either algebraically or geometrically. Vectoriin kan inni agarsiifamuu danda'u algebraically yookaan immoo bifa qubeetiin yookaan immoo bifa lakkoofsaatiin isa agarsiisuu ni danda'a. So yookaan immoo geometrically bifa graafiitiin akkan agarsiisuu ni danda'ama jechuudha. Eenyuun vector quantity jechuudha. Vector quantity. Algebraically gaafa agarsiisnu algebraically jechuudha. They are represented by a bold letter. Bold letter idhaatini gaafa barreeffaman jechuudha vectoroonni. Inni kun garuu yeroo baay'ee harkaan innaa barreessinu hagas maraa ittiin fayyadamnu. Maaliif bold letter goonee harkaatiin barreessuun it is more complex ta'a waan ta'eef jechuudha. Kanaaf yeroo harkaatiin barreessuun isa kamiin fayyadamna? With an arrow over the letter. Lettericha irratti arrow yennoo fayyadamnu isa kanatu irraa more common dha jechuudha gaafa harkaatiin barreessuun. Fakkeenyaaf vector A jennee barreessuu barbaanne akka kanaatti barreessinaa jechuudha. Malee amma laala kana irra deddeebi'ee akka kanaatti gurraachessee agarsiisuun badaagas mara wanti miti jechuudha harkaatiin gaafa barreessuun. Kuni computer keezii gaafa ta'udha yookaan immoo computer irratti gaafa barreessinu bold letterii argachuu dandeessu jechuudha. Inni kan biraan akkaataa kamitti agarsiisuun ni danda'ama. Vectors can be represented by graphically agarsiisuun ni danda'ama yookaan immoo bifa graafiitiin jechuudha. By an arrow that is drawn at a suitable scale. Inni kun immoo jechuudha graphically gaafa agarsiisnu gaa arrown wayii yookaan immoo xiyyi wayii jechuudha at a suitable scale irratti iskeelii mijataa ta'e irratti gaafa ka'u jechuudha. The initial point of the arrow is called the tail. Initial yookaan immoo bakki ka'umsa arrow sanaa maal jedhama? Tail jennaan yookaan immoo eegee isa jennu sana jechuudha. And the final point of the arrow is head. Head jennaan jechuudha isaantiin immoo. Asirratti fakkeenyaatiif vectorii tokko toon agarsiisa jechuudha akka kanaatti. Kuni vectoriidha. Sababiin isaa maalidha? Asirraatiin maal qaba? Xiyya qaba waan ta'eef jechuudha. So iddoo kanaatiin maal jennaani? It is initial point yookaan immoo it is tailidha jechuudha iddoo kanatti tail. Inni kan biraan immoo iddoon kun immoo xiyya isa karaa arrown irra jirudha miti. It is the final point of the arrow. Kuni waliigalli isaa arrowdha asirraa kaasee ammaasitti jechuudha. So asirraatiin karaa nuti jalqabnu kuni yookaan immoo the initial point keenya tail gaafa jennu the final point keenyaatiin maal jenna? Head jennaani jechuudha. Iddoo kanaatiin immoo head jennaani jechuudha. Head jennaani jechuudha. Inni kan biraan asirratti maala? Lengziin asirraa kaasee jechuudha. Iddoo kanaatti kaasee amma iddoo kanaatti jiru magnitude isaa bakka bu'a. Magnitude vectorii sanaa jechuudha. Maaliif vectoriin maalitiin ibsama jennee ture? Vectoriin jechuudha magnitude qaba jennee ture. Magnitude akkasuma maal qaba? Direction qaba jennee ture jechuudha. Direction. So asirratti asirraa kaasee ammasitti kan jiru yookaan immoo dheerinni isaa jechuudha. Asirraa isheen kun akka kanaatti magnitude isaa bakka bu'aa jechuudha. Akkasuma immoo xiyyi isheen kun immoo jechuudha the direction of the vector nuti agarsiisti jechuudha. Iddoo kanatti maal jedha? The length of the arrow represents the vector magnitude. Magnitude vectorichaa nu agarsiisa jechuudha. If it is drawn in scale, scaleedhaatiin ka'ee jira yoo ta'e jechuudha. Scaleedhaatiin gaafa ka'u maal akka ta'e ni ilaalla. Inni kan biraan the arrow head represents the vector direction. Akkuma amma isiniin jedhee iddoo kanatti vector isheen kun maal agarsiiste jechuudha. Isheen xiyyi isheen kun yookaan immoo head isheen kun jechuudha. It is direction of the vector keenya nutti agarsiisa jechuudha. So iddoo kanatti maal jedha? Waa'ee scale ilaaluudhaatii fi when drawing a diagram with vectoriidhaatiin gaafa diagraamii kaasnu jechuudha. We use a scale similar to those used for maps. Amma fakkeenyaatiif fi maappii gaafa ka'u kutaa 10 almost laaltanitti jedhanii yaada. Fakkeenyaatiif lafarratti wanti kiiloomeetira 100 bakka bu'u tokko jechuudha. Maappii irratti akka carraatti 1 cm bakka bu'uu danda'a. Yookaan immoo hin beekamu jechuudha. So isa kana scale irratti fakkeenyaatiif 1 to 2000 kiiloomeetira 2000 centimeetira mana wantoota akkasii walitti laaltanitti tureettanii yaada. So vectorii irratti illee akkuma kanaatidha jechuudha. Maaliif vectorii gaafa agarsiisnu waraqata irratti agarsiisna. Fakkeenyaatiif displacement tokko nuti akka kanaatti deema yoo jenne displacementiin kun garuu kiiloomeetira 10 yoo ta'e kiiloomeetira 10 yoo ta'e nuti waraqata keenya keessatti kiiloomeetira 10 hin agarsiisnu. Kun waan nama beekamaadha. Kanaaf iyyuu maal goona? Iskeelii fudhannaa jechuudha. Iskeelii fudhannaa jechuudha. Iskeelii akkamii? Let's say 1 centimeter on
paper is equals to this 10 kilometer on earth jennee fudhachuun ni danda'ama jechuudha. So isii kanaatiin maal jenna jechuudha 10 kilometer jennee keenya jechuudha sana booda. Amma laala kuni seentimeetira tokko qofaa ta'uu danda'a kun asirratti jechuudha. Garuu immoo meeqa bakka bu'aadha 10 kilomeetirii bakka bu'aa jira jechuudha. Kana jechuun iskeeliidhaatiin ibsaa jirra jechuudha asirratti. Iddoo kanatti maal jedhaa? For example, displacement of 10 kilometer may be represented in a diagram by a vector of 1 centimeter. Kilomeetrii kudhanii akka carraa ta'ee vektarii irratti yookaan immoo diagram irratti gaafa kaasnu jechuudha. 1 centimeter longiidhaatiin bakka bu'uu danda'a. So erga kanaatti bakka bu'ee egaa displacementiin kilomeetira 20 ta'e immoo jechuudha. 20 kilomeetiri yoo ta'e immoo meeqa ta'a jechuudha? 2 centimeetirii ta'a jechuudha. Sababiin isaa maalidha? Asitti 10 kilomeetirii 1 centimeetira erga ta'eeti 20 immoo meeqa ta'uu irra jiraata jechuudha? 2 centimeetirii ta'uu irra jiraata jechuudha. Fakkeenyaatiif kanaan utuun kaasee let's say this one is 1 centimeetiri irra jennaa jedhu. Garuu immoo gaama vector diagraamiidha waan ta'eef meeqa bakka bu'ee 10 kiloogiraamii bakka bu'ee jechuudha. 10 kilomeetira. Amma egaa 20 kilomeetirii bakka buusuudhaatii fi ishiin kun seentimeetira tokkodha neera. So seentimeetira lama sararraa jechuudha akka kanaatti. This one is asirraatiin kaane akka kanaatti deemamu jechuudha. This one is 20 kilomeetirii ta'a jechuudha. Iskeeliidhaatiin gaafa ibsamu akka kanaatti jechuudha. Akka kanaatti. Inni kan biraanii fakkeenyaatii fi velocity mootoo ibsine. Inni amma ibsine kaane maala displacementidha. Amma mootoo velocity immoo ibsine akkuma kanaadha. In a diagram for velocity vectors. Yeroo velocity vector agarsiisnu jechuudha. A vector that is 1 centimeter long may be represent a velocity of magnitude 5 meter per second ibsuu danda'a akka carraa ta'e jechuudha. So ergasitti 1 centimeter 5 centimeter ta'e 5 meter per second ta'eeti velocity of 40 meter per second immoo meeqa ta'a jechuudha? 8 centimeter long ta'a jechuudha salphaadhumatti. Kana jechuun fakkeenyaatiif akka kanaatti kaasne kuni centimeter tokko ta'a yoo jenne jechuudha iddoo kanatti. This one is 5 meter per second jennee ibsineerra. Kuni jechuudha. So 40 meter per second agarsiisuudhaatii fi akka kana aga 8 dheerachuu qabaa jechuudha iddoo kanatti 40 meter per second jennee barreessuudhaatiif jechuudha. Maaliif loojikaal ta'uu qaba waan ta'eef jechuudha gaafa ibsinu jechuudha. Fakkeenyaaf kitaaba keessan irratti gaafa vektarii agarsiisu jechuudha xiyyoonni isaa wal caccalanii jechuudha. Isa kana akkasiin consider gootanidhaa fi dha jechuudha. So chapter 3 yookaan immoo unit 3 keessatti illee bal'inaatiin hin ilaalla jechuudha isa kana. Inni kan biraan iddoo kanatti vektoriin kuni faayidaa akkamii qaba jechuun wanta addatti nuti maalajii fayyadamna vektorii kan jedhu laaluudhaaf fakkeenyaatiif kuni maala hydropower daamidha yookaan immoo hidha bishaanii jechuudha. Gaafa bishaan hidhamee humna ibsaa maddisiisudha kun jechuudha. Fakkeenyaatiif humna hiddaasa giddib isa jennu sana jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo Gaambeellaa keessatti kan hidhame. So inni kuni asirratti ilaala. Bishaan asirraatiin jira. Bishaan kuni inni dhiibaa miti hidha kana jechuudha. Jechuun iddoo kanatti akka bishaan kuni yaanidha kan hidhi kun hidhamee akka bishaan akkas yaane dhoowwaa jira waan ta'eef jechuudha. Inni kan biraa immoo asirraa iddoon kun egaa uraa wanta ta'e qaba jechuudha iddoo kanatti. So taarbaayinii waan jedhamu jira. Taarbaayinii sana erga rukutee booda bishaan hin darbaa jechuudha karaa kanaa immoo. So bishaan asirraatiin darbe kun immoo laala hidha kanarratti maal godha asii olee humna dhiibbaa gaggeessaa jechuudha yookaan immoo asii olee dhiibaa jechuudha. Bishaan asirraan jiru kun immoo maal gochuu barbaada? Akkas dhiibuu barbaada jechuudha. So iddoo kanatti egaa hidha kanarra yookaan immoo daamii kanarra jechuudha foorsii jiran tolaalle. Fakkeenyaaf iddoo kanatti head water kan tu jennu isa karaa hidhi jiru sana jechuudha. Laala iddoo kanatti jechuudha. Laala kuni head wateriin kuni daamii kana maal gochuu barbaada? Asii achi kuffisuudha kan inni barbaadu jechuudha. Daamii kana jechuudha. Daamiin kun immoo gaa asii isa dhiibaa jechuudha. Inni kan biraan asitti ilaala. Daamiin kun mataa isaatiin maaliin qaba? Weetii qaba. Weight of daamii jechuudha. Laala inni immoo asii gadi jechuudha weetiin isaa. Inni kan biraan iddoo kanatti immoo daamiin kun akka inni gadi hin buune lafti immoo maal godha? Asii olee ni dhiibaa jechuudha. Inni kan biraan sila maal ilaalle ture? Scale of vector diagram ilaalle ture. Iddoo kanatti ilaalaa fakkeenyaatii fi iddoo kanarraatiin humni jiru humna garmalee guddaadha. Sababiin isaa maalidha? Asirraatiin ilaala. Asii kaasee maasitti daamiin kun ol dheeratee jira jechuudha. So iddoo kanatti ilaala foorsiin asii olee dhiibu kun lafti kan itti ishiin asii olee dhiibdu jechuudha guddaadha. Sana booda maal ta'a jedhu xiqqaachaa dhufe. Sababii maaliitiifidha iddoo kanatti ilaala hir'achaa dhufe jechuudha. Wanti ulfaatinni daamii sanaa jechuudha. Maaliifidha akka kanaa ta'aa dhufe waan ta'eef. So iskeeliin baay'ee kan barbaachisaa ta'e nutti agarsiisuudhaaf. Inni kan biraan iddoo kanatti maal jedha? Tail water jedha. Tail water jechuuni
iddoo bishaan ciisu jechuudha. Erga taarbaayinii rukutee darbee booda. So inni maal gochuu barbaada? Asii daamii kanarratti dhiibaa jechuudha. So inni kan biraan iddoo kanatti immoo tooyi kan jennutu jennu jira. Kana jechuun miila fuuldura daamichaa jechuudha. Akka daamiin kun akkasii hin eegne maal gochuu qaba jechuudha. Kun asirraatiin asii ol hin dhiibaa jechuudha. Inni kan biraan hiil kantu jennu jira. Asii akkas hin dhiibamaa jechuudha. So injiinarri tokko gaafa daamii kana ijaaru jechuudha. Dirqama daamiin kun foorsii amma kana maal gochuu danda'u dura jiraata jechuudha. Riijistii godhee dhaabachuu dura jiraata jechuudha. Ta'uu baannaan daamiin kun jige jennaan dhiibbaan inni fidugaa tilmaamuun nama hin rakkisu jechuudha. Inni kan biraan kan nuti walitti ilaallu type of vectoridha. Vector type. Inni jalqaba irratti ilaallu maadha? Parallel vectoridha. Parallel vector yookaan immoo vektoroota waltarree warra jennu jechuudha. Isa kana asirratti are vectors that are in the same direction. Directionii wal fakkaatu qabu taanan jechuudha. They are called parallel vector jennaan jechuudha. Fakkeenyaatiif vectoriin tokko akka kanaatti jira yoo ta'e ammas vectoriin biraas immoo akka kanaatti jira yoo ta'e they are parallel vectors jennaan jechuudha. Iddoo kanatti parallel vectoridha jechuudha isaan kun. Asirratti magnituudiin isaanii walqixxaachuu baate wanti nu galchuu hin jiru. Garuu maal ta'uu qabu? Wal tarree ta'uu qabu. Wal qaxxaamuruun irra hin jiraatu jechuudha. Inni kan biraan maadha? Anti parallel vector wanti jennu jira. Anti parallel vectors. Anti parallel vectors jechuun immoo parallel vectorii kana wajjin wal fakkaateetu garuu maadha xiyyi isaanii kallattii wal faallattidha jechuudha. Asirratti parallel vector kantu jennu kuni xiyyi isaanii dirqama in the same direction jiraachuu qabudha. Lachuuyyuu gara tokkotti jechuudha. Isaan kun garuu maalidha? Vektoroota kallattii wal faallarra jira. Oppositeidha. Opposite direction irra warra jiran jechuudha. In opposite direction. Are vectors that have opposite directions where their magnitudes are the same or not. Asirratti dirqama wal qixxaate dhiisee wanti nu galchuun jiru jechuudha. Then they are anti-parallel jennaan jechuudha isaan kanaati. Fakkeenyaatiin otoo kaasnee vektoriin tokko akkas deema yoo ta'e vektoriin tokko immoo akkas deema jechuudha. Laala vektoroonni sun lamaanii kallattiidhaan qofa tokko akkas tokko immoo akkas deema irraatiin. Kanaaf maadha wal qaxxaamuruun irra hin jiraatu jechuudha vektoroonni sun lamaan anti-parallel ta'uudhaatiif jechuudha. Inni kan biraan maadha sadaffaarra kan jiru equal vector kantu jennu immoo jira. Equal vector kantu jennu tokko magnitude isaanii wal qixxaachuu qaba. Inni kan biraan direction isaanii wal qixxaachuu qaba. Asirratti maal jedha? If two vectors representing the same quantity have the same magnitude and the same direction. Inni kan biraa equal vector ta'uudhaatiif the same quantity ta'uu qaba. The same quantity. Kana yeroon jedhu tokko force yoo ta'e inni tokkos force ta'uu qaba. Inni tokko displacement ta'u inni tokkos immoo displacement ta'uu qaba jechuudha. Equal vector ta'uudhaatiif. Isaan kana irratti garuu wal fakkaatee dhiisee wanti nu gashu hin jiru. Akka kanaatti kallattii wal fakkaataa adeeman malee jechuudha. Equal vector gaafa jedhu garuu tokko forceidha taanaan inni tokkos forceidha malee tokko force ta'e tokko displacement ta'uu hin danda'u jechuudha. Representing the same quantity have the same magnitude and the same direction qaba yoo ta'e equal vector jennaan jechuudha. They are equal vectors no matter where they are located in space. Bakka barbaadanitti argamaniiti. Bakka barbaadanitti jechuudha. Garuu maalidha? The same direction qabaachuu qabu. Akkasuma immoo magnitude isaanii the same ta'uu qaba. Akkasuma immoo the same quantity ta'uu qabu jechuudha. Fakkeenyaaf velocity tokko akkas iddoo kanatti jechuudha. Kuni akka iddoo kanaa ta'uuti. Inni kan biraan ammas velocity kan biraa akka kanaatti too jiraate jechuudha. Asii keemma kanatti. So kuni magnitude isaanii wal qixaadha. Direction isaanii immoo wal qixaadha jechuudha. So they are called equal vectors jechuu ni dandeenya jechuudha. Inni kan biraan iddoo kanatti maal jedha? No matter where they are located in space jedha. Space keessatti lafa barbaadanitti argamu. Kana jechuun iddoo kanatti tarii jiraachuu danda'a jechuudha. Fageenya asirraa kaasee maasii fi direction isa kana faana walaa fakkaatu malee they are equal vector jechuun ni danda'ama jechuudha. Inni kan biraan vectorii arfaffaarra kan jiru kan nuti walitti ilaallu collinear vectors kan jedhudha. Collinear vectors. Collinear vectors jechuun these are vectors that lie along the same line. Laayinii wal fakkaataa irra warra jiran or parallel lines jedha iddoo kanatti. Collinear vector jechuun parallel laayiniidha. Garuu parallel laayiniin hundi collinear ta'uu dhiisuu danda'a. Asirratti wanti ni galuu qabu jechuudha. Two vectors are collinear vector if they are parallel to the same line irrespective of their magnitudes and directions. Asirratti collinear vector kantu jennu fakkeenyaatiif vectoriin tokko akka kanaa jira jennuuti. Vectoriin tokko akka kanaatti jira yoo jenne jechuudha. In the same direction dha. Kan biraamu walirra jiru at the same place jechuudha. Lala iddoo kanatti jechuudha. Akka kanaatti too wal tuqanii walirradha jechuudha kan isaan jedhan. Collinear vector jechuun vektoroota akkasiiti. Vektoroota akkasiiti. Inni kan biraan direction isaanii wal faallaa yoo ta'e rakkina hin qabu. Tokko akkas deeme tokko immoo akkas deema yoo ta'e rakkina hin qabu jechuudha. Garuu maadha
overlap walirra ta'uu qabu jechuudha. Overlap ta'uu qabu jechuudha. So they are parallel lines dha wal isaaniitiif jechuudha. Garuu maadha parallel line hundi collinear vector ta'uu hin danda'an. Garuu maadha all collinear vectors are what parallel lines but the reverse is not true. Inni kan biraan maadha coplanar vector kan jennu jira. Coplanar vector. Coplanar vector jechuun 3 or more vectors lying in the same plane. Plane wal fakkaatu keessatti argamu taanaan jechuudha. Or parallel to the same plane are known as coplanar vectors jennaani. Inni kun xiqqooshii bitaa siin galuu danda'a. Kun asirratti amma fakkeenyaaf siin kan isin beektanii aga ammaatti jechuudha. It is two plane dha yookaan immoo XY plane qofadha kan isin beektan jechuudha. XY plane qofa. Garuu plane sadiitu jira. Inni tokko maadha XY plane jira. XZ plane jira. Akkasuma immoo YZ plane jira. YZ plane jira. Isa kana jechuun in three space keessattidha kan nuti ilaallu jechuudha. Fakkeenyaatiif akka kanaatti yoo jiraate let's say this one is Z, this one is Y, this one is X otoo jennee fudhanne jechuudha. Sana booda asirratti fakkeenyaatiif kan akka kanaatti isiniif kaasuu kan akka isaa ta'u. Okay, otoo akka kanaatti ka'ee jechuudha iddoo kanatti inni kun jechuudha. Inni kun eenyurraati uumame ilaala. X dha miti dalga jiru kun jechuudha akka kanaatti. Inni kan biraan iddoon kun immoo maal Z dha. So this one is XZ plane dha isheen kun jechuudha iddoo kanatti. This one is XZ plane isheen kun jechuudha. Inni kan biraan iddoo kanatti immoo tolaaltan jechuudha. Inni kun immoo Y fi Z irratti uumame miti YZ plane dha. Isheen kun immoo irratti uumamte YX plane dha. X fi Y gidduutti argama miti YX plane jechuudha. So coplanar vectorii dha kan jennu gaamma jechuudha. Yoo the same plane keessatti argamateedha. The same plane jechuun fakkeenyaaf ilaala YX plane kana keessa jira yoo ta'e vectoroonni sun jechuudha. Fakkeenyaaf akkas vectorii sadii fi sanaa ol jechuudha. In the same plane keessa jiru yoo ta'e then they are called coplanar vector jechuun dandeenya. Garuu asirratti vectoriin tokko as jiraate vectoriin tokko as yoo jiraate in different plane keessa jiru tokko YZ plane keessa jiru tokko immoo YX plane keessa waan jirudha jechuudha. So they are not coplanar vector jechuun hin dandeenya jechuudha. Asirratti isa kana xiqqoodhuma shekkas ilaaltanidha. Fedha malee dirqama wanti miti. Inni kan biraani zero vector kan jennu immoo jira. Zero vector. Zero vector jechuun a zero vector is a vector when the magnitude of the vector is zero. Magnitude in vectoricha gaafa zero ta'u jechuudha. And the starting point of the vector coincides with the terminal point. Terminal point intas initial point intas gaafa iddoo tokko ta'u jechuudha. Iddoo tokko gaafa ta'u then it is zero vector jennaan jechuudha. Zero vector jennaan jechuudha. Inni kan biraan maadha orthogonal vector kan jennu immoo jira. Orthogonal vectors. Kana jechuun vectors that are perpendicular to one another. Vectoriin tokko vectorii isa tokkootiif gaafa perpendicular ta'u jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaatiif ilaala. Vectoriin tokko akkasitti jira jennuuti. This is one is vector A and this one is vector B. Otoon jedhe jechuudha iddoo kanatti ilaalaa lamaan isaanii gidduu digirii meeqatu jira? Digirii 90. So A and B are what? Orthogonal vector jedha jechuun inni danda'ama jechuudha. Inni kan biraani unit vector kan jennu jira. Unit vector. A vector which has magnitude of unit length is called a unit vector. Unit vector jechuun vectorii magnitude isaa tokko ta'e jechuudha salphaadhumatti yookaan immoo magnitude isaa it is a unit vector. Fakkeenyaatii fi isa kana ni ilaalla gara fuulduraatti it is let's say a vector A is equals to this 1 over 2 yookaan immoo 1 over root 2 I direction plus 1 over root 2 J direction otoon jedhe jechuudha iddoo kanatti this is a unit vector dha kun jechuudha. Sababiin isaa maaliifidha? The magnitude of vector A is equals to 1. Sababii kanaatiif maadha it is a unit vector jenneeni waamuu ni dandeenya jechuudha. Magnitude isaanii warri tokko ta'ee maadha isaanii unit vector jennaan jechuudha. Inni kan biraan asirratti example tokko haa fudhannu mee asirratti. Example. Find the negative of each of the following vectors. Vectorota kanaatii fi negative isaanii akka nuti barbaannuufidha jechuudha kan nuti gaafatan. A irratti maal jedha? Displacement vector irratti nu kenname 60 km toward north jedha asirratti jechuudha. Toward north. Amma gaa vectoriin tokko negative isaati ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf vectoriin tokko akkas deemaa jira yoo ta'e jechuudha. This one is a vector A yoo ta'e kuni negative vector A kana immoo jechuudha. Negative of vector A jechuun iddoo kanatti inni immoo akkas faallaa isa kanaa deema jechuudha. The same magnitude but in opposite direction jechuudha salphaadhumatti. Negative of a vector jechuudha.
So displacement vector is equal to 60 kilometer toward north jedha yoo ta'e jechuudha. Let's say this one is a vector S dha jennee akaanu. Let's say this one is a vector S. So the negative of the vector S is equals to 60 kilometer. Asirratti egaa noorziinii faallaansaa eenyudha jechuudha. Fakkeenyaaf noorziinii akka asii ol jedhamti kuni istii yoo ta'e kun noorzii yoo ta'e kun westii ta'a kun immoo maal ta'a saawuzii ta'a jechuudha. So iddoo kanatti egaa asii ol kun noorzii yoo ta'e faallaansaa gaafa negaatifaatiin baay'isnu maal ta'a jechuudha saawuzii ta'a jechuudha. So iddoo kanatti toward saawuz jenneenii keenya jechuudha. Inni kan biraan iddoo kanatti immoo kanaatiin immoo S2 too jennee kanaatiin S1 jedhuti. So velocity vector S2 is equal to this 100 km per hour toward what? Toward, sorry, iddoo kanatti kun dhibbi lama jiru toward south east dha. Gara south east jedha iddoo kanatti jechuudha. So asirratti kana giraafii isaa kaasisanitti agarsiisu. South east jechuun iddoon kun maal jedhaniira north, this one is east. Iddoon kun immoo west, iddoon kun immoo south. So south east jechuun egaa amma digirii 45 saawuzii irraa gara istiitti jechuudha. Kana jechuun akkas safara kana akkas jechuudha waan akkasii. So faallaan kana gara kamiin ta'a jechuudha akka kana ta'a jechuudha. Inni immoo maal north west ta'a jechuudha. So negative of S2 is equals to maal jenna jechuudha 100 km per hour toward what? Towards north west jennee barreessina jechuudha. North west ta'a jechuudha. So inni kun kana fakkaata jechuudha. Viidiyoo keenya itti aanu irratti immoo addition of vectors kan jedhu walitti ilaalla jechuudha. Vectoroota akkaataa kamitti walitti daana akkasuma immoo akkaataa kamitti walirraati hir'isna kan jedhu jechuudha. So achirratti kanatti walitti ilaallu there are two commonly used methods employed to determine the vector sum of two or more vectors. Inni tokko maala graphical method, inni tokko immoo analytical method yookaan immoo algebraic method. Isaan kuni garaagarummaan isaanii maala akkasuma immoo fakkeenyaatiin deeggarres immoo walitti ilaalla jechuudha. Kana fakkaata subscribe share gochuudhaatiin nu deeggaraan isin jedha nagaatti.